bishaan gubate. Barreessaan Muhammad Siraaj. Bishaan gubate. Milkiin guyyaa 3 fi 4 Finfinnee eega daawwate booda guyyaa itti aanu nama daawwachuu hajeele. Nama beeku Finfinnee keessa yaadan barbaade. Sammuutti dhufuu fiide. Iddoo isaa biraan malee nama beeku yaadachuu dadhabe. Osoo firoon faan ammaas jiraatanii jee hawwe. Firoon ilma jaalanneeti. Milkiin adaadaa isaa waan gaariidhaan yaadachuu baatullee firoon kabajaa waan namaaf qabuuf hin dagatu. Firoon nama hunda ijuma takkaan laala. Milkiin kan mana saaraatti saree masjiida seente ta'es inni akkuma namaatti ilaalaa ture. Naman tuffatu. Milkiin kabajaan firoom irraa arkatee yeroo muraasaaf illee namummaan akka itti dhaga'amtu isa goote. Jaalanneen garuu hammeenya saaraarraa dhaalteen milkiidhaaf diina turte. Yeroo Finfinnee irraa dura dhuftee waggaa jalqabaa hammeenyeesii dafee irratti beekuu hin dandeenye. Jireenyinis mana saaraatirra wayyaa waan itti fakkaateef haalaan gammade. Sinsinnii ta'uun hin gallee fi inni jaalala itti fakkaatee yeroo hedduu mana jaalanneetti dabarsuu eegale. Haadha isaa waan argateetti fakkaate. Gammachuun isaa garuu akka waan guyyaa balleemtu qabduutti yeroo muraasaan booda addaan jette. Yeroo xiqqoo booda haalli saaraatii fi jaalanne wal fakkaattiin wal barbaaddiitti ta'e. Rakkoon gama nyaataatiin jirtus tan duraan irra itti sharafte malee wayyaan qabdu. Yoo xiqquma isaa nyaataa dabarse manni tokko akka waan mana kaanii nyaateetti itti callisa. Duraan mana saaraatti hojii hin qabne jaalanneen hojjettuu manaa isa godhachuunis rakkoo dabalataa itti taate. Hojiin mana keessaa ta'inni hojjanne hin jirtu. Yeroo garii zambiila fudhatee qafiira dhaqee kuduraa bita. Yeroo garii ammoo caattaraa deemee jaalanneedhaaf jimaa bita. Hanqina nyaataatii fi qafiiraa fi caattaraa deemuu caalaa hambaa isatti ta'e ammoo ergamaa ilmaan jaalannee ta'uu isaati. Jaalanneen akkana isa godhuun naana hin xiqqoon akka isa tuffattu godhe. Honi keessa isaa miidhaa deeme. Yeroo takka ammoo firoom wajjiin taaksiidhaan mana barumsaa akka deemu itti himtee akka nama yeroo jalqabaatiif taaksiidhaan deemutti gammachuun if wallaalchifte. Gammachuudhaan mudhiin cittee eega karaa qafiira keessaan miilaan qaxxaamuruun nageetti jee booda baatii tokko osoo hin guutin waliigalteen adaadaa isaatiis addaan citte. Milkiin sanduraas muuxannoo miilaan deemuu ta'u waggaa tokko qaba. Yeroo kutaa 9ffaa seenu daandiin laga harree hanga haayiskuul qormaata cimaatti ta'e. Manni barnootaa sadarkaa 2ffaa kan mootummaa tokko qofa waan ta'eef namni akka isaa carraa biraa waan hin qabneef daandii dheeraa kana tarkaanfii isaa lakkaawaatuma deema. Kan qabu taaksiidhaan shiwjee dabra. Gareen akka milkii ammoo miilaan akka makiinaatti dhukkee kaasaa qafiira keessaan qaxxaamura. Kanaaf waliigalteen adaadaa isaa diigamtus karaan haara ittiin taane. Daandii isaatti deebi'e. Qafiirrinis fira isaa ni simate. Milkii fi qafiirri akka waa wal dhabuun feenetti walirraa fagaatanii osoo hafin walitti deebi'an. Akka fiigicha qaxxaamura biyyaalessaatti qafiira keessaan yookaan kooneeliin bahee haayiskuul dhaqa. Milli namaa osoo mukarraa tolfamee milkiin mudhii gadiin nyaadhamee dhuma ture. Rabbiin kan akka milkiitis hedduu uumee waan qabuuf milli namaa akka nyaadhamne godhee tolche.
Milkiin sanduraas samboodaas hanga kutaa 11 ga'utti kopheellee tana gayaa kaayyateen beeku. Daasa moofaa kabifti isaa garagaraatiin deemaa ture. Sanuu qiyaasaan illee kan wal caalu. Milkii dhimmi hamilee isa cabsee hedduun osoo jiruu yeroo lolli baadimmee fi shiraaroo jalqabamu dubbiin lubbuu itti dhufte. Jireenyi nama hundaa waraana shuruuf kaa'e. Namni waan nyaatuu fi waan dhugu yaaduu dhiisee waa'ee shiraaroo yaaduu eegale. Namni hundi birmadummaa biyya isaatiif akka duulu hojiin kakaasuu bakka iyyutti eegalamte. Namni dubbii hamma hantuutaa arba godhee waan odeessuuf oduun sobaa tan dhugaa keessatti makamtee humnaan nama fuudhuun oolan sodaan jettuu uummata keessa facaate. Jaalanneenis sababa firoomiin warra sodaatanii lubbuu harkattiin deemaniin keessaa takka turte. Oduu dhageessuun hiraarseente. Halkan hirriiba guyyaa boqonnaa dhabde. Firoota isaa dhimma firoom qofaatu isaan yaachisa. Sodaarraa kan ka'e firoom hamma mana barumsaa irraa hambisuutti ga'an. Milkii namni yaadate hin jiru. Waa'ee milkii kan yaadu milkii qofa. Milkiin nama waa'ee isaa haasa'uu dhabuu isaatiif keessi isaa gaddus dhimma isaaniitiif bakka hin kennine. Waraanaaf tan isa kennite hiyyummaa beelaa fi dheebuuf isa saaxilte akka taate hubate. Akka Saaraa fi Jaalannee osoo hin taane gara laafina rabbiitiin milkiin osoo waraanatti hin ergamin magaalaa Dirree Dhawaatti hafe. Milkiin firoota isaa hammeenya akkanaatiin yaadata. Ilma adaadaa isaa firoom garuu gaaroommina isaatu itti mul'ata. Firoom amma magaalaa Gimbii jira. Yeroo obboleettiin isaa Leenseen Finfinneetti galterraa eegalee Finfinnee jiraachaa ture maatii isaa wajjin. Eegas walii galtee dhabuu haadhaa fi abbaa isaatiin isaa fi obboleettiin isaa Naanahiin haadha wajjin waggoota 3 Dirree Dhawaa jiraachaa turan. Haadhaa fi abbaan araaramnaan maatiin hundi Gimbitti gale. Obboleettiin firoom tan hangafaa Leensaan daa'imummaa isiitti daldalaaf manaa baatee Jibuutii deemuu isii malee bakka isiin jirtu namni beeku hin jiru ture. Leensaan Jibuutiidhaan biyya Firaansii deemtee waggoota hedduu booda gara biyyaatti deebite. Maatiin isiitiis Leensaa ijoollummaadhaan isaan biraa deemtee guddattee wal argan. Haati Leensaa Jaalanneen firoomii fi Naanahii taligaa cimtuudhaan qananiiftee guddifte. Ijoolleen isii akka ilmaan akkootti qananiidhaan guddatanis firoom garuu naamusni isaa kan addaati. Amalaanis haadha isaa Jaalanneetti osoo hin taane abbaa isaatti ba'e. Abbaan firoom guutamaan kan dhalate lixa Oromiyaa magaalaa Mandiitti. Magaalaan Mandii Gimbiirraa kiiloomeetira 140 fagaatti. Magaalaa Beenishaangul Gumuz Asoosaarraa immoo kiiloomeetira 93 fagaatti. Daandiin guddaan Finfinneerraa ka'ee Naqamtee fi Gimbiirraa dhufu magaalaa Mandii keessa qaxxaamuree gara Asoosaatti ce'a. Mandiin ziqiyaan beekamti. Lixa Oromiyaa keessatti warqii Mandii isa akka ibiddaa ifu jaamee dubbatama. Uummanni Mandii uummata nama jaalatu, kan keessummaa kabaju, kan amantii fi gosaan nama hin qoodne. Mandiin magaalaa guddittii aanaa Mana Sibuuti. Mana Sibuun horsiisa looniitiin beekamti. Mana Sibuun loon qofa osoo hin taane bunaa fi daa'imaanis badhaatuudha.
lafti lixa Oromiyaa qotanii osoo hin taane dhiitanii tan biqilchitu waan taateef mana sibuun waan dhabde hin qabdu. Lixni Oromiyaa gaarreen mukkeen magariisaan guutame albuuda akka maarbilii baay'inaan qaba. Walumaa galatti lafti lixa Oromiyaa waan jireenya ilma namaatiif barbaachisu qabdi. Mana sibuunis lafa tana keessaa takka waan taateef waan hunda guuttattee jirti. Nyaata aadaatis kan akka ancootee, buna qalaa fi marqaadhaan beekamti. Guutamaan lafa tanarratti uummata naaf nyaadhu naaf dhugi jiru keessatti dhalatee magaalaa Gimbiitti guddate. Mandii daa'imummaa isaatti waan keessaa beef waa'ee mandii waan beekuun qabu. Yeroo daa'imummaa isaa maatiin isaa magaalaa Gimbiitti waan galaniif hamma dargaggummaatti achuma ture. Bara 1958 sababa loltummaatiin magaalaa Gimbiitii bahee osoo hin deebiin achumaan hafe. Obboleessi isaa Tarreessaan Dirree Dhawaa dhufee yeroo hedduu gaafatullee Guutamaan garuu takkaa deemee hin beeku. Harka duwwaa Gimbiidhaa bahee harka duwwaa deebi'uu waan itti ulfaateef gaaf tokko jijjiirama tokkoon Gimbiitti deebi'uuf hawwii qaba ture. Intalti isaa Leensaan Gimbiitti kilinika banuuf fedhii qabaachuu isii yeroo dhaga'u hawwiin isaa akka milkaa'ee hubate. Fedhiin Gimbiitti galuuf qabu yeroo yeroodhaan dabaluu eegalte. Guyyaa Leensaan waa'ee kilinikaa dubbatte irraa kaasee waa'ee Gimbii yaaduun dhiifne. Fedhii qabaachuu isaa haadha warraatti himus murtii tokko irra hin geenye. Jaalanni wajjin murtii irra haa ga'uu baatan malee inni murteeffatee ture. Dhimma kana jaalanni wajjin kaasanii murtii isaa yerootti himu mormiin cimtuun maatii jidduutti haate. Waan murteeffate osoo hin turuun isaa wal dhabdee uume. Walii galuu dadhaban. Karoorri jaalannee waggoota muraasaaf Finfinnee turtee Dirree Dhawaaatti deebi'uu waan ta'eef yaada Gimbiitti galuu fudhachuu didde. Dhimmi Gimbiitti galuu fedhii Guutamaatiin osoo hin taane mariidhaan ta'uutu irra turee ejjennoo jiru qabatte. Guutamaan ammoo hawwiin isaa waggaa hedduu milkaa'aa jiraachuu waan itti mul'ateef fedhiin isaa dabalaa deemtee Gimbiitti galuu irratti cichee hafe. Waggoota 32 waliin jiraatan keessatti yeroo jalqabaatiif mormiin cimtuun maatii keessatti dhalatte. Guutamaan Gimbii jaalanneen Dirree Dhawaatti galuuf mormiin jalqabamte osoo furmaatan akkatiin waggaa tokko guutan. Leensaan hamma isaa walii galanitti Finfinnee turuuf murteessite. Ganna yeroo barumsi cufamu akkuma ta'etti maatii isii Dirree Dhawaatti deebisuuf karoorfattee hammasitti Carqoositti mana kophee fi huccuu bante. Yaada isii kanaa osoo nama tokkotti hin himin hamma yeroon geessu eeggachuu jalqabde. Yeroo muraasa booda garuu wanni isiin hin yaadiin uumamee karoorri isii fashalaawe.